Ashamar kafuune kam jirtu kabajamtoota daawwattoota Gullallee Miidiyaa Neetwoorkii oduu keenya kan guyyaa irraa qabannee jirran oduu dubbisuun kan isin faana turu waan bunnaa waa beekoti duraan dursaa hangafoota oduu. Ilmi Oromoo godina Gujii Lixaa aanaa dugda daawwaa keessatti rasaasaan rukkutame tokko hospitaala hawaasaa keessatti du'uun dhaga'ame. Jaalnamoonaa Fayyisaa guutuu gabaasa kana akka taanutti isiniif dhiyeessa. Onkololeessa 19/2023 abbaa daa'ima tokko Alakee Birbirsa Tissee jedhamu godina Gujii Lixaa aanaa dugda daawwaa ganda dhuqqisaa Magaadaa jedhamu keessatti waraanni faashistii PP rasaasaan rukuchuun yoo madeessan namni kun hospitaala Bulee Horaatti yaalamaa ture waan dadhabameef gara hospitaala hawaasaatti yaala olaanaaf darbee ture. Obbo Alakee Birbirsaa bakka fayyuu hin dandeenye rukutamuu irraan kan ka'e hospitaala hawaasaatti yaalamee fayyuu dadhabuun lubbuun isaa guyyaa kaleessaa jechuun onkololeessa 31/2023 addunyaa kana irraa darbee jira. Jiraatan aanaa dugda daawwaa kun du'uun isaa ganda isaa dhuqqisaa Magaadaatti waan dhaga'ameef hawaasni boochan namoota yaalchisaa turan simachuuf qophii irra kan turan yoo ta'u namoonni sunis guyyaa irraa ganda isaanii akka ga'an odeeffannee jirra. Murni faashistii PP ola deemaa karaatti hambisu obbo Alakee irbaata rasaasa gochuu irra darbee yaaliif maallaqa isaanii akka fixan taasisuun carraan daa'ima isaa rakkina akka ta'u taasisuun ni beekama. Baha Wallaggaa aanaa Waamaa Galoo keessatti namoota hojii milishummaa hin hojjennu jechuun didan waraanni maafiyaa PP hidhuun dararaa jiraachuun himame. Jaalbilisee sabaa waan qindeeffatte qabdi. Waraana humnaan ijaaranii ilmaan Oromoo irratti leenjisuun dhiitanii bulchuuf rafanii kan hin bulle leellistootni Minilik tarsiimoo badii Oromoo fi Oromiyaa irratti baasaniin rasaasaan waadanii ajjeesuu cinaatti humnaan adda waraanaatti erguun beenyaa tokko malee lubbuu obbaasaa oolu. Haaluma kanaanis torbee darbe Baha Wallaggaa aanaa Waamaa Galoo ganda Gosaanii Babboo jedhamutti dargaggootaa fi abboota maatii kan baay'inni isaanii 10 ol ta'an dirqamaan qabuun leenjii milishummaa isiniif laanna akkaataa isin ajajnee fi dirqama paartii badhaadhinaa fudhachuun bobbaatu yeroo jedhanitti namoota hojii kana hin feenu jedhan reebicha irratti raawwachuun akka hidhan maddeen dubbatu. Heeraa fi seerotni impaayirri Itoophiyaa baafattee jirtu namni kan mirga yaada isaa ibsachuu paartii isaaf ta'u filachuu fi mirgoota namoomaa fi dimokiraasii akka qabu kan ibsu yoo ta'u garuu yeroo ammaa mirgootni kun cufti sarbamuun sababa gaafii gaafachuun yaada hojii milishummaa hin hojjennu jedhanii morman qofaaf namoonni hidhamanii dararamaa jiran Darajjii Ayyaanaa, Abdii Lammaa, Abdiisaa Fayyisaa, Rabbummaa Mitikkuu, Ayyaanaa Bultii, Lammaa Tarafaa, Fayyisaa Dabalaa fi Mitikkuu Surrataa kanneen jedhaman dabalatee namootni hedduun akka hidhaman barameera. Murni faashistii PP godina Qellem Wallaggaa magaalaa Dambidolloo keessatti wal hidhuu eegalani. Guutuu gabaasa kana akka taanutti isiniif dhiyeessina. Gareen maafiyaa PP maallaqa mana qopheessaa fi baajata mootummaan diriirfamu akkasumas hawaasa irraa maqaalee adda addaa itti baasuun miliyoonaan funaanan akka fedhanitti waliif qooduu dadhabuun godina Qellem Wallaggaa magaalaa Dambidolloo keessatti wal hidhuu eegalanii jiru. Kaleessa onkololeessa 31 bara 2023 magaalaa Dambidolloo keessatti kantiibaa magaalichaa Ashannaa Fiduulaa Lalisaa Abarraa itti gaafatamaa waajjira geejjibaa Abbaayinesh Tasfaayee itti gaafatamtuu mana qopheessaa kan turte qabanii hidhanii jiru. Kana malees Israa'el Geetaanee waajjira faayinaansiitti cheekii mallatteessaa kan ture Beezaawit Tabajjee Alamuu waajjira galiirraa fi Bayeessaa nama jedhamu qarshii qabaa faayinaansii kan qabanii hidhan yoo ta'u namoonni kun maallaqa kana itti gaafatamtoota paartii kan magaalaa godinaa bulchaa gandaa itti gaafatamtoota waajjira nageenyaa fi qondaaltota waraanaa kan maqaa komaand poostiin magaalicha keessatti hojjetan waliin nyaachaa turuu hojjettoonni waajjirichaa har'aata biyyoolessa Oromiyaatti himaniiru. Haa ta'u malee gareen dantaa irratti wal dhabee akka waan faayidaa uummataaf hojjetanii fi rakkoo hojimaataa hojii sirreessuuf tarkaanfii fudhatanii akkasumas malaammaltummaa irratti qabsaa'anitti uummata magaalichaa gooyyomsuuf yaaluu irraa kan hafe bilxiginnaan dhugumaa hundee irraa rakkoo hawaasaa furuu fi hojimaata badaa sirreessuu fi hojjechaa akka hin jirre keessa beektonni dabaluun addeessaniiru. Godina Baalee Lixaa aanaa Diinshoo keessatti waraanni faashistii PP
Manneen 85 gubuun hoolaa namootaas bishaan nyaachisuun dhaga'ame. Jaaliraan gameessaa waan qindeeffatte qabdi. Gareen maafiyaa PP ilmaan Oromoo qe'ee fi qabeenya isaarraa buqqisuu, saamuu, hidhuu fi ajjeesuu guyya guyyaan Oromiyaa kutaalee hunda keessatti jabeessuun yeroo ammaa manneen qonnaan bultootaa maqaa waraana bilisummaa Oromoon gubanii qabeenya guutuu waliin barbadeessaa jiru. Bifuma kanaanis godina Baalee Lixaa aanaa Diinshoo ganda addaa bakka addaa Wargooluu jedhamtu keessatti onkoloolessa 30/2023 manneen qonnaan bultootaa baay'inni isaa 85 ta'e naasuu tokko malee gubanii barbadeessuun hoolota hawaasaa baay'inni 68 ta'e galaana guutee jirutti naquun akka nyaachisan maddeen ona Diinshoo himan. Akka albuuda gati jabeessaatti kan ilaalamuu fi kabaja guddaa saba Oromoo biratti kan qabu horiin kaadiroota sirna bilxiqinnaa duudhaa fi safuu uummata Oromoo cabsuun hojii shororkeessummaa hojjetaniin obbo Hussein Xaayirii fi obbo Yusuf Xaayir dabalatee namoota hedduu jalaa akka bishaan nyaachisan kan heeran maddeen. Namoonni gocha badii kan raawwachiisan maqaan isaanii Jamaal Huseenii fi Kamaal Yusuf ta'uu maddeen himan. Oduu biyya alaatti yeroo dabarru maatiin Yuukireen namoota 9 qaban Doonetsk Raashiyaan dhuunfattee keessatti osoo rafaa jiranii rasaasaan ajjeefamuu CNN gabaase. Jaalbooree addunyaa dabalata qaba. Akka CNN gabaasa kaleessa qabatee bahin jedhetti maatiin ijoollee xixiqqoo 2 dabalatee mana isaanii magaalaa baha Yuukireen Volnovaakaa jedhamtu kan Raashiyaan qabamte keessatti rasaasaan rukutamanii ajjeefamuun Yuukireen keessatti aarii guddaa kan uume yoo ta'u mootummoota lammeeniin qorannoof kakaasee jira. Suuraaleen waajjira abbaa alangaa naannoo Doonetsk Yuukireen irraa argame ajjechaa suukkanneessaa miseensotni maatii hedduun siree isaanii irra osoo jiranii rasaasaan rukutaman harka wal keessa galanii akkasumas dallaa irratti dhiigni dhangala'ee mul'atu agarsiisa. Yuukireen maatiin kun waldhabdee uumameen booda humnoota Raashiyaatiin kan ajjeefamte ta'uu yoo ibsitu aangaa'otni Raashiyaa immoo ajjechaa kanaan wal qabatee loltootni Raashiyaa 2 to'annaa jala ooluu isaanii himan. Volnovaakaan baatii tokko dura Moskoon gara jabina ollaa ishee irratti weerara raawwattee hordofuun amajjii bara 2022 irraa eegalee humnoota Raashiyaan qabamtee jirti. Waajjirri abbaa alangaa Yuukireen naannoo Doonetsk jalqaba baatii kanaa namootni hidhatanii uffata waraanaa uffatan maatii achi jiraataniin mana isaanii tajaajila kutaa waraanaa Raashiyaa keessummeessuuf akka gadhiisan gaafataniiru jedheera. Abbaan qabeenyaa mana kanaa yeroo diduu warri aleellaan raawwatan miseensota maatii isaa jeequmsa qaamaatiin dorsanii ba'aniiru jechuun waajjirri kun odeeffannoo jalqabaa irratti hundaa'uun kaleessa ibseera. Guyyoota booda namoonni qawwee qaban deebi'anii miseensota maatii 9 yeroo sanatti rafaa turan hunda rasaasaan rukutaniiru jedhee waajjirri abbaa alangaa Yuukireen seeraa fi aadaa waraanaa cabsuudhaan gocha raawwate kanaaf falmii yakkaa irratti qorannoon dhaddacha duraa jalqabeera jedha. Shakkamtootni adda baafaman hojjettoota waraanaa Raashiyaa baha fagoo irraa kontiraataan tajaajilaa ta'uu Koreen qorannoo Federeeshinii Rippaabilika Raashiyaa uummata Doonetsk jedhamtu ibsa kenneen ibseera. Shakkamtoonni kunneen ukkaanfamanii gara kutaa qorannootti geeffamanii tarkaanfiiwwan qorannoo fi hojimaata haala taatee kana hunda hundeessuuf kaayyeeffatee akkasumas bu'uura ragaa walitti qabuu isaanii waliin raawwatamaa jira jedha koreen kun. Ji'a kana keessa humnoonni Yuukireen aleellaa Raashiyaan baha Yuukireen irratti haaromsa dura yoo dhaabbatan humnootni Moskoo garuu naannoo sana mana jireenyaa rukutaniiru. Yuukireenis lammiileen nagaa keessumaa daa'imman naannoo sarara fuula duraa ba'aa fi kibbatti dhiyoo jiran dirqamaan akka baafaman ajajjee jiraachuu gabaasni CNN ni ibsa. Oduu lola Israa'elii fi Amaasii wal qabateen ammoo uummanni Gaazaa guutuun namummaan isaanii xiqqeeffamee jira jechuun hoogganaan dhaabbata guddaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii achitti hojii hojjechaa jiru kaleessaa mana maree nageenya dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti himaniiru. Sababni isaas dhiibbaan naannoo marfamee kanarratti akka cimu kan taasise muummichi ministeeraa Israa'el Beniyaamin Netanyahuun dhukaasa dhaabuu dhorkuu fi kun yeroo waraanaatti jechuu isaanii akka ta'e ibsaniiru. Komishinarri waliigala eejensii gargaarsaa fi hojii dhaabbata mootummoota gamtoomanii UNRWA Filiippii Laazaariin mana maree nageenyaaf akka himanitti torban 3 darban keessaa aleellaa xiyyaara Israa'elii fi Gaazaatti raawwatameen daa'imman 10,000 lakkaa'aman ajjeefaman wabii miidhaa ta'uu kan hin dandeenye jechuun gargaarsa namoomaaf waliigalteen dhukaasa dhaabuu akka taasifamu gaafachuu CNN gabaasee jira. Ayyaanni kabajamtoota daawwattoota Gullallee Miidiyaa Neetwoork oduun keenya gaggabaaboon kan guyyaa irraa kan hangasii ture. Isinis toora YouTube Gullallee Miidiyaa Neetwoork share, like fi subscribe gochuun firooma keessan akka nu waliin jabeessitan isin affeerra. Waan nu daawwattaniif galatooma.